السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين جر جرت نجا فيا الحمد لله قالت ربيتي ومن جت شو بربادي بلين كينيا خان نجر واقفة هذا بقى أيانا الرتشة نجا عنجي سنجتشوني بربادي ومن قبل جتشون وقى أيان الإسلام ومن الإسلام من نسلا واقف فتاة ساتو فكريستانة ساتو بقت تجيسة وكان نسنجي بقت تجيسة اسمه يتاني أنا سكسمتين بقى جيسان يشوف بعدين كروان تكتا كوان ديما جل أمانتي أروموتي واقف فنان أصلي أروموتي جانيت موان تكتا كا aslu ma fi marren tun warri har kawli bute amantu ma fi sabumman wan isin tate adda wallalu rahan kai juda abaja halo gada nagare rasulullahi rabbi sallallahu alaihi wasallam itti amanu dide arrabsu wanni inni de mun tun sirri miti wan jo gutin gabu ina ba gona wanni sa san tu amu didda sani gize gari gize teta te kebalu sitti ulfaachu takajira sitti ulfaate nagare nama daqumbaano hanagare islaamate islaamo odon tai waqifata te bakki sunnala latti je daqu waw ayane fatu laba sale ammo namonni islaama taatan akkamitti haftan jee halolu jechuudha dubbachuuf illee wannan jenne namoota garee sheekanirra duulee dhagaa guurrate kana fiigu feesbuuka kana gubbaa kana dib achi achi waa daddarbu garra sirrii miti kunee abbaa feetan gaafadha amantii ani akkasitti hin beekan akkasiitu sirriimmaas waaqeffataan sheekan feetan sheekh ammoo watar gaafadheet hin jiraan akkas jee amantii waaqeffataati kasib beekanti oromoon asliin teenye nuti waaqeffataa turre akkuma rasuli sallallahu alaihi wasallam umar faan dur mushrika turanitti bilaal faan abaabakri faan akkasi abaabonni isaanii akkas turan araba diini isaanii jijjiiramne arabummaan isaanii bakka jirtu jirti rasuli sallallahu alaihi wasallam yoggaadha shaaciree rasulaa wanna jeeen yaa rasula rabbii hogga rasula arrabsan sirraa hin deebisa jeen rasula rabbi boona eeggadhugaa jarri warra keenyaa jeen akka qooshaa keessa rifeesa luqqisanittiin keessaa si fuudha jeera sura rabbi sallallahu alayhi wasallam jechuun gosti bakka jirtu jirtii amantiin ammoo akkaataa waaqeffannaa waaqeffanna gisee jaan kana wii kan si cibaaduma amantii oromoon kaan kiristaana tahee kaan nagarree waaqeffataa kanatti hafee asliin amantii oromoodhaa yoo jenne kaan islaama taanee akkatti adda adda jirra akka oromootti gaa wanni oromummaadhaan waliin nufi dugizee dhufte waliin dhufne hoggaadhaan masgiida deemus ka kiristaanaatis tahee hogga bakka masgiidaa geenye ambiraayin ol seena hangaan salaatee dhufu achumanna eeganne na hoji seenu malee oromummaan teenya hallayyaa seentu yoon jees rakkota hoggas bareedaan ta'u kan agarre islaamaatis hoggaadha ha kiristaanaatis hogga inni bakka saasan seenu hoggaanii fi beeta kiristaana seene inni gabba'u dirqama wajjiin seenuudhaan qabu maalif amantiidha jechuudha waaqeffataa gisee inni waaqeffatu waan waaqeffatu san bakka amantiidha sunis waaqa jechuun rabbi ibaadaa jechuudha ni waaqeffanna ni gabbarra akkuma tartiiba salaataa nuti qabnutti akkuma tartiiba soomanaa qabnutti tartiiba ibaadaa qabdi fakkeenyaaf maan tana islaamni gisee roobni dhaabbate istisqaa qabna salaatul istisqaa jira isaan amma akka waaqeffatatti akkaataa rabbitti kadhatanii jira wannaaf maali roobanuu roobi jechuudhaaf akka aadaa oromootti gisee baddee aadaa waaqeffataa keessatti ammallee ni jirti karaa buuranaatii fi maal kana keessa waaqanuu roobi jee tokko muka bakka guddoo gubbatti ol bee bakka mukaatti chirraa haan jala taa'ee horii baasanii beeyladaa baasanii waaqanuu roobi hin roobi waaqanuu roobi maan roobne akkanatti garaa waliin laaftan tola waliin ooltan maarreen taatan je'eeti hogga inni wanni ganaa waan kana ni sirreeffanna gisee jedha chirraa bishaan ganna ganni rabbiin nuuf roba jaan ganaa bakka akkasii tartiiba amma kun istisqaadha kun akkaataa itti yaara roobatti kadhatan kanaaf wanni jechuu baduu fedhu
adda bo'o qabdi wanti tun addaan bo'o qabdi jechuun talaajaa'ee namni wal facaasee wal arrabsee maal baqaayonii fi ilaalcha walii kabajuu danda'u qaba namni ilaalcha fakkeenyaaf sheenii tokko lafaa ka'ee akka yoo amane waan fedhe fakkeenyaaf amma paartii waa tanaan ani baqaa sammuutii yennaa amansiise bitamee odoon taane waan tanaan amansiise waan tanaan amansiise dhaaba kanaan amansiise waan takkatti hoogaanii fi amane amantii dhiisuu amantii waan guddaa amantii tiyyatti wanni tun boo gaarii miti jeenamu tokko yoon fi anam akkas godhe aboo dhaabbadda irraa baqaa amantii yaanni isaa kabajamuu fi qaba reebamuun qabu bas abbaan fedhe warri islaamaa. Namoonni islaamaatis kan bakka san dhaquun qabaa jedhee yaade maa dhaqaa miti garuu adda baafamtee ta'uu qabdi adda baafamtee bayyanamtee akka bayyanootaan ta'uu qabdi waan jiru asoo kiyya keessatti gufannoo waan hamtuu dubbadhee namaan tuqee jiraan islaama miti akkanu of guddatu diin islaamaa kuni kootaa carraa qaddaa jallata jazaanii. Islaamummaa badhaatu badhaasa rabbii guddaa lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fidaa haa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyya lutaa. Wabillahi tawfiq assalaamu alaykum wa rahmatullah wa barakaatu nageenaata.